guyyaan kun guyyaa guddaadha. Guyyichi guyyaa itti maskii engage godhuudha. Amma kan argamnu magaalaa Adaamaa Samarland Faashiniidha. Isin immoo suufii filattu jechuudha. Suufii itti engage godhu. Suufii sinna filattanii screenshot gochuudhaani commentii jalanaaf kaa. Dabala keessan dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudha gammachuu. Dabala keessan dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudha gammachuu. Baga wal fuutan isin lachuu. Lubbuu ol kaasee jira. Waan suufii nu filachaa turtaniif galatoomaa jecha isinilleen qophii adda addaatii fi suufii akkasii barbaaddanii Samarland Faashinii deemtanii argachuu dandeettanii akkasumas casual outfit shittoo adda addaa sa'aatii harkaa waan akkasii guutuma guututti aksesarii dhiiraa waan kamiyyuu barbaaddanii Samarlandii argachuu dandeettanii. Samarland ammoo teessoon isaa magaal Adaamaatti Raas Hotel yookaan ammoo hoteelii Raas Bukkeetti. Waysamalele nanno amalele boltun tala waysamalele